Guddaan Waaqayyoof haa ta'u. Lafa kana kan jirtan nagaa qabaattanii iddoo nagaa kana kan dhuftanii, anis immoo nagaaf gammachuuf galata fudhadhee bakka kana iddoo aarsaa kanarra waan hin dhaabadheef mee see tokko dursaatii Waaqayyoon naa galateeffadha. Ameen. Anis waan an dhugaa ba'u ituun an dhugaa ba'aa ooleeyyuu hin dhumu. Garuu sagantaama guyyaa irraa xumuratuu nan dhugaa ba'uudhaaf jedhee kanuma koo xumuree nama gashaa. Kanaaf hamma danda'amee fi ammani Waaqayyo irratti gabaabsee galateeffachuuf jedhu waa'ee mucaa isheen baadhu kanaa fi waa'ee mucaa ishee kanaati. Jalqaba isheen kuni kan isheen dursaa akkuma dursee fayyinni ishee durseef kan isheen dursee Waaqayyoon galateeffadha. Ani akka ani jechuun hundumti keenya baadiyyaa marraa dhufne waan qorichaa waan tokko tokko barreerra nuni tuu gara gooftaatti yookaan gara Waaqayyoo, gara hojii isaatii, gara gochaa isaatii tuun barini waan baay'ee barreerra, qoricha bashaas, qoricha baala, waan tokko tokkos hubanneerra. Isheen immoo maddii ishee kanatti roobbii wayiitu baay'ee itti ba'ee, roobbii immoo beektonnaa fuulatti baay'ate baay'ee nama baxabbaxuu danda'a. Mucaa kana in hoossisa. Lafan itti dhufees hin beeku, in hoossisa, maddii ishee gar tokkoo fudhachuu ga'e. Jennaan ani akkuma biyya lafa biyya kootii baretti baala bakkanniisaa waan jedhamuun beeka, isan barbaada yaadaan. Isa barbaada mana yaalaas gaafachuu fi yaadii nama ollaas gaggaafadheera gaa yoom maqaa isaanii dha'uu dhiisu. Innaan yeroo hundumaa asumaan dudubbadha. Ituma naasa'uu ol galtee anis itti hin himne, waa'ee isaas hin dubbanne, garuu nan yaadaa itti immoo waan sana immoo hin godhu. Sammuu koo keessa jira, waan egaa amantii ishee mul'isuu fedheetti ta'e hin beeku malee. Ol galtee ituma nama sana wajjin gibbiima keessa atuma jirru haasa'u qadaaddii aayilaandii bishaan kadhataa raajii 5 lamaan irratti kadhatan dhattee qadaaddii aayilaandiitti buufattee xarapheessaa irra kaawwattee itti diddibdi. Gaafa naasaa koo xumuree ol lixutti diddibdi. Maa inni jennaan, ani isa kanaan itti dibadhaa, isa kanatti dibeen ittiin in fayya, kanaan iyyuu na dhiisaa jette. Ishi bakka anaan waan irraa na dhowweef hin beeku, akkuma tamantee dibatte siif haa ta'u jedheen dhiise. Akka irraa dibattee akka ganama isaa gaafa nani ka'ee hoosisee diddiimatee bishaan kuusaa fuuloo kana ol ga'uu ga'eera. Ganama gaafa kaatu mana barumsaa dhaquudhaaf kaasee fuula gaafa inni fedhu inni bishaan yaasus hin qoore. Inni dhiiga dhiiga ta'ee dhiigaan mammakatee jirus hin qoore. Fuulli kee akkuma ati jette sii fayye jedheetan dhattee dhugaa naa baata, arribeen dhaqii dhugaa naa ba'i, gaafa sanbataa naa dhaqinaan jette, dafinoo ganamaadha. Innaan ati hin baatu kan amanee dibate hoosiin jedhee. Ijoollee xixiqqoon immoo dhattee iddoo aarsaa irra dhaabbattee dhugaa baate nagarre kan ammaatti haadhuma isaanii yookaan abbaama isaanii baanaan jette. Ji'a 3 ta'e dhugaatuun kana baadhee deemu. Nan tuffadhes ta'uu danda'a yookaan immoo isheen amantii isheetiin naa himattuudha jedhee yaadee, mucaan immoo dhuguma nama amma isheetti namni dhugaa ba'e hin jiru. Kanaafi isa kana Waaqayyo amma fuulli mucaa kanaa iddoon isaan beekamu ragaadhaaf namni lama sadii jiru, nama sanas waamuu isaanii hin barbaadu, beeku waan ta'eef, Waaqayyo immoo beeka waan hundumaa. Amantiin mucaa kanaa guddaa waan ani iddoo hundumaatti waa'ee Waaqayyo waan hin galateeffadhu immoo nuni waan tokko tokko waan garaa garaa bukkee qabuu barreera. Mucaan kun garuu ijoolleen umurii mucaa kanaas ta'e mucaa kanaa olis ta'e sagalee Waaqayyoo, dubbii Waaqayyoo akka inni fayyisu baran. Ana caaltee mucaan kun gaafa isheen kana gootu deebisee naan yoo amantii natti tole. Kanaaf iyyuu mucaa kanaafis, mucaa kana yaaddee hiriyoota isheefis, ani ishee bichaa miti, hiriyootuma ishee akka ishee sagalee Waaqayyootti fayyisuu Waaqayyoo baranii itti guddataniif an galateeffadha. Kan isheef dursaa Waaqayyoon naa galateeffadha. Ishee xumureera, kan mucaa kanaati. Mucaan kuni inuma dhukkubsatti. Yoo isheen dhukkubsattu an abdii mani kutadha. Dhoffadhee namatti hin himu, ani dhugaadha, abbaa isheettis hin himu. Halkan natu wajjin bulaa, waan isheen keessa bultu natu beeka. Yoo nani minaan kenne minaan hin nyaattu. Walumaa gala minaan immoo erguma tuma dhiistuu eega dhiiste ji'a 1 fixxe. Gaafa ani dhufu addanatti hin kadhatama, lallabuma lallabamuun irra kaa'ees yoo kadhatamus nan kadhadhaaf, baasees nan kadhadhaaf, ituman jedhu as baba'ee kadhachiisuufiyyuu nuffuun ga'e, ituman jedhu namti maallaan jedha. Innaan yaa Waaqayyo, ati wanta jettu namni yoo jedheyyuu jedhus jechuu baatus ati immoo waan jettu ati fayyisuudha kan kee jedhee tan yeroo hundumaa kadhadha. Jennaan ituma yoo nani galuu ka'es paasteriin faa isaan biiroo seenanis gori naa kadhachiisii jetti. Sii kadhadheera, amma sii kadhachiiseera waan jedhe naa kadhachiisetti dhaqeen kadhachiisaaf jennaanii. Ituma jedhu itti hammaachaa dhufee torbeema tokko gaafa kadhachiisuuf torbee tokko fayyaa mataatii midhaan hin fudhate, ammoo itti deebi'a. Yeroo sanaan immoo abdii kutannaan koo dur dhufee sammuu koo guute. Hin jiraattuu, attam gootaa, maal taata jedha, bakka dhuffadhee bara kana jennaan, dheengadda gaafa ani torban irraa wangeelaawiin faa yoo dhukkubsattan jedhanii gaafa isaan dubbatan as baasuuf hin jedhe. Yookaan naa kadhachiisii na cinqiti. Gaafa nan baasuuf jedhu eessatti na geessita jette. Gaafa isheen akkasitti dhaqeessii kadhachiisaan jedhe. Hin barbaadu jette. Hin naqin jettee ciltee nagatutti kaate. Ciltee nagatti qeensaan teellaatii seerri na bukkees geessi geessi jedhanii, anuu silayyuu dhiisuuf hin jiru. Ammoo danda'amee jedhee maal jedhe, mucaa amma kana akka nama guddaatti qabee as baasuu dadhabeen cinqamaadhuman fide. Gaafa isaan harkarra kaa'anii kadhatan inuma iyyiti, inuma boossii. Qufaa dhukkubi ishee kuni kan tokko toonsiliidha. Ishee tokko qufaadha. Ani amma mana qorichaattis geessanii marfees fudhattee, shiroophii yeroo hundumaa hin binnaa, shiroophiituma dhuu lakkoofsi isaa hin wallaalame tuma binnuu, marfees geggeessamee inuma fudhatti. Qorichi marfeenis yoo Waaqayyo keessa jiraate malee qorichi isaas qoricha ta'u, marfeenis marfee fayyisu ta'uu dhiisuu danda'a. Isaan hin dhaadadhu, ani kan Waaqayyoon nan dhaadadha maleessa. Jennaan kadhatamee fi gaafa isaanii hafuura hamaa maqaa dhadha'anii kadhatan mucaan kun baay'ee cannaqamte. Hafuura immoo tokko malee lama hin baafattu. Hafuura asii ol malee asii gadi hin baafattu. Gaafa mana yaalaatti geessullee hoo baaba shitaa godhatte mucaan kun utuu har'a bulteetti ta'e waan biraa taatii naan jedhan. Isa kana immoo Waaqayyo kan gidduu gale gana mana Waaqayyo ishee maan dubbateera. Kadhachiiseef hin naqee taa'e. Dhugaadha, mucaa kanaa jechuu ishees ana ishee dhageesse mana namni beekuu hin danda'u. Achi teessee "Bayyesuus maammu ishee nan fayyee" jette. Gaafa isheen akkasettu inni na yaaddessus, inni na sodaachisus, inni na yeroo hundumaa halkan hirriba na dhowwatee na nannaasisus gaphedee manarraa akka inni ta'es hin beeku. Afaan ishee keessaan gaafa kun dubbatamu "Bayyesuus nan fayye maammu ishee" jedhe. Haleluuyaa. Mee namni fayyeera ni jettan. Waaqayyoon galata laadhaa. Ani fayyeera warri jettan. Anis akkuma ishee nan fayye yerooma sana. Akkuma isheen fayyiteen fayyee, isaan booda mucaan kun minaan ji'a tokko hin nyaanne nan nyaadha jette. Dhugaan ammaa fuudheellee as yoon bahe waan biraa fakkaata dheeti malee qodaattiin fuudhee fi deemaa jira waan isheen nyaattu. Ammas ammas nan beelee, nan beelee jetti malee hin nyaadhu hin jettu. Waaqayyo na galatu, erga gaafa sanaatii gaafa isaan kadhatanii nan fayye jetteeti nyaatas akkuma dhala namaatti nyaatti. Isa kanaafanii fuula sabaa, fuula iddoo aarsaa kanatti ba'ee, Waaqayyo warri fuuldurattis fayyinaaf abdii qabdan, warri fayyitanii fayyina galata ofirraa qabdan, sodaa tokko malee as dhaabattanii akka isin galateeffattan, akka isin dhugaa baatanii fi durseen isinitti hima. Dhugaa quuqqaa waan biraa keessa galu dhiiftanii garaa keessan qulqulluun asitti yoo kadhattan ba'aa keessan hin dhabdu. Gaafa dhuftanii as dhaabachuun immoo isinlee yaasisu, akka inni iyyuu dhukkuba ta'e bara. Innumti as dhaabachuu nama dhowwuyyuu gaafa dhukkubsatan dhiphinaaf dhukkuba baatanii dhufu. As dhaabatanii garuu dhugaa ba'u. Ani maaliif deddeebii sodaachuun koo sodaa isaa dhuga baatii sodaachuun miti. Namni gaafa nas ba'ee kadhachiisus har'as boris torbeema. Asuma duratti namni na argu maallaan jedhaadha malee ani sodaa Waaqayyo naa godhe innaan himaa ooleeyyuu nan dadhabsiisus, nan sodaachisus, nan leeyyaasisus leeyyoon qabu waan ta'eef, isa kanaaf sodaa tokko malee Waaqayyoon galateeffadha. Isa kanaaf kan mucaa kanaa immoo naa Waaqayyoon galateeffadha. Galateeffadhaa fi.